Badhaasaa keenya gaanamaa yaa sinqii gaafa galgalaa, siitu haaraa namaaf tolchaa, si wajjin daandii imallaa. Amantii abunaa Adam kennaatu yaa islaamummaa, siitu tolchaa jiruu namaa, si bareecha hawaasummaa, siitu tolchaa jiruu namaa, si bareecha hawaasummaa. Badhaasaa keenya gaanamaa yaa sinqii gaafa galgalaa, siitu haaraa namaaf tolchaa, si wajjin daandii imallaa. Amantii abunaa Adam kennaatu yaa islaamummaa, siitu tolchaa jiruu namaa, si bareecha hawaasummaa, siitu tolchaa jiruu namaa, si bareecha hawaasummaa. Gaafa uumamaa jalqabaa abbaa kan keenya Aadamii, abbaa ilmaan namaa hundaa jannee alayhi salaami, amantiinsa islaamummaa gaafas fuune diin islaamii, islaamaa taane dhalachuuf yoomiyyuu hin qabnu uumami. Amantii fitraadhaa qabna badhaasaa isii ganamaa, hiyyataa jiru seenaa bareechitu hawaasummaa, isitu hundaaf hangafa, isiidha hiikni uumamaa, uumamni isii morkate ifumaa bolla gaddeemaa, uumamni isii laagate teessoon isaa jahannamaa. Hundumaan ambiyootaatu ja'anii rabbi abbadaa, warri diidanii laagatan tahanii qoran ibidda. Nu ergaa qeeballaan taane bar ummata Muhammadaa, nu ergaa qeeballaan taane bar ummata Muhammadaa. Badhaasaa keenya gaanamaa yaa sinqii gaafa galgalaa, siitu haaraa namaaf tolchaa, si wajjin daandii imallaa. Amantii abunaa Adam kennaatu yaa islaamummaa, siitu tolchaa jiruu namaa, si bareecha hawaasummaa, siitu tolchaa jiruu namaa, si bareecha hawaasummaa. Qur'aana keenya nuuf laate jireenya dhandhamaa qabu, fadhii teenyaaf dangaa godhe isa luugamaan nu qabu, qaroomina hin shaaramne kan baraan baratti darbu, keenya ta'uuf hin farsine alagaa huragaa qabu. Jaarraa daarkii eejisanii gaafa addunyaan dukkanaa, nu islaamni qur'aanaanii harka qabna qaroomina. Lammiin Ingilizii tokko Toomas maqaansaa yoo feete je'ee, barnoonni islaamaa dhuftee akka ji'aa ifte. Jaarraa jiddu galeeysaa san kan Ayirooppaan dukkanoyte, dhufe barnoonni islaamaa Ayiroopaadhaaf ifaa laate, dhufe ilmi shari'aadha Ayiroopaadhaaf ifaa laate. Ragaa kaafiran haajamnu, ragaan keenya rabbii jabaa, garuu namni mataan fayyaa yoom haqa arguu dadhabaa? Islaamummaan nuti miti alagaa huragaa qabaa, islaamummaan nuti miti alagaa huragaa qabaa. Badhaasaa keenya gaanamaa yaa sinqii gaafa galgalaa, siitu haaraa namaaf tolchaa, si wajjin daandii imallaa. Amantii abunaa Adam kennaatu yaa islaamummaa, siitu tolchaa jiruu namaa, si bareecha hawaasummaa, siitu tolchaa jiruu namaa, si bareecha hawaasummaa. Hawaasni gaafa diinbaree hawaasummaan akkaan tolti, keessattuu dubartoonni shoora ol aanaa taphatti. Isiidha haati onkuraa tan tolchitu meeyrasiiti, manni haadha diin baratte. Qaabumaana hayyootaati. Seenaan hoggaanii fi himtu dhiirota addunyaa tanaa baay'een haadha beektuu qaban akkasiin tahanii gamna. Yaa dubartoota Islaamaa, gaahee teeysan hin dhiisinaa. Isinii bar Khadiijaanii, Aishaan haati mu'minaa, gatteeysee barsiisaa turte. Aishaan majlisaa dhabde. Alfa mabruuk siniin jannaa, dubartiin dirrabbii barte. Alfa mabruuk siniin jannaa, dubartiin Qur'aana barte. Galatoomiti, ulfadhu, markaza Ummu Salamaa. Akka Aishaaf Khadiijaa goote dubartii Islaamaa. Miidhagaa jirta, miidhagee dagaagee tantee oolumaa. Miidhagaa jirta, miidhagee dagaagee tantee oolumaa. Badhaasaa keenya gaanamaa, yaa sinqii gaafa galgalaa, siitu haaraa namaaf tolchaa, si wajjin daandii imallaa. Amantii abunaa Adam kennatu yaa Islaamummaa, siitu tolchaa jiruu namaa, si bareecha hawaasummaa. Siitu tolchaa jiruu namaa, si bareecha hawaasummaa. Badhaasaa keenya gaanamaa, yaa sinqii gaafa galgalaa, siitu haaraa namaaf tolchaa, si wajjin daandii imallaa. Amantii abunaa Adam kennatu yaa Islaamummaa, siitu tolchaa jiruu namaa, si bareecha hawaasummaa. Siitu tolchaa jiruu namaa, si bareecha hawaasummaa. Siitu tolchaa jiruu namaa, si bareecha hawaasummaa.